fatin fiddu cufee jirtu qonqo terki ak warri dubrumi midhaaddu barbaade mana kanke kadubra takka infuudhiniin itti galchanii dirguddaa shushanii kee jiruutti dhufaniin duub dursuni arkee gaayii namichi sangicha nadheen qorqoratuu kenn akka kumbiif dhadhaalle kennaniif duuba dubrsuuni keessa intal dansaa feetu fuud fulavashtii ayyitti toch jennaan ayyichi mal sun quufe guldeebiye namichi tokko ka Modekaayi jedhan ka gos Yahudii dirshushanii jira balbaltii isaa gos Benjameenii inni ilm Shimeeyi ka ilm Kiishii gaaf Nebukadnezar ayyuu Baabiloonii ayyuu Yuudaa ka Yekoniyaa jedhanii fi nam gariillee waliin Yerusaalemu keessa booji'e Modekaayini war booji'an sun kee jira intal dubraa isa tokko ta afaan Ibraaniyaatiin Adaasa jedhan ta ammoo maqaan isii dhibiini Estaatti fuula isa jira intalti sunini guddoo dhaaba fi fuulallee midhaatti abbaa fi aatii doonanii inni isi fuudhe akkuma ilma ofii guddise duub gaaf seerayyuun baasqaanii lallabanii dubredduu dirshushaaniitti guuran Estaalleen guuriiti sun kee jirti isii harkee gaayii ka dubrsuuni maqaa iyyuu mana iyyuu keessa qorqoratuu kennan inni guddoo adab isii jaalate maachi urrise marroo tokko tuqumbiif dhadhaalle sagalee isii malteefi mana cufa irdansaa dubr torba ta isii hojjattu filee kenneef duub isiini gorsa Modekaayi gula gosaaf warri isiillee dhoffatti Modekaayin guyyaa cufa dhaattuu mana dubartii taan kee jirtu haammara akka waanis taan kee jirtu hubatu qayyaaf dhadhaa aga ganna tokko dubrsuunii kennan ak jijaa qayyi naqanii fi ammallee jija dhibii dhadha dibaniif eegisuni dubrsuuni tokkooni fuulayyuu Ahasuorii tiin dhufanii yoo isiin tokkooni man itti galtu kaani baate gara mana iyyuu deemtu wama feetu keeyyattee deemtin isiini galgala gara iyyuu deemte boriyya diirama man nadheen dhibii taa shegaazi sangicha qorqoratuutti galchan duuba isiin itti deebite fulaa iyyuutti hin deebitu yoo inni isii jaalate maqaa isii yaama malee jennaan yoo estaan gara iyyuu dhaxgayi estaan tunini dubra Abihaayilii kaabuyya Modekaayi ka akilmaanuu fi isi guddisi ammallee nami isii argi cufti isi jaalati marroon isii kennan isii waan egaayii sangicha nadheen qorqoratu keeyyadhu irdeebiya 15 jennaan yoo estaan gara iyyuu dhaxgayi estaan tun dubra Abihaayii taabuyya Modekaayi ka akilmaanii ufii guddisi ammallee nami isii argi cufti isi jaalati marroon isii kennan isii waan egaayii sangicha nadheen qorqoratu keeyyadhu jedheeni waan inni keeyyadhe dhuun callaa keeyyatte 16 duubji 10 ka Tebedi jedhani gana torbeessoo ka Ahasuorini lafa fid keessa isi fuudhanii mana ayyichaattiin dhufan ayyuuni dubrtaan cufirri isi jaalati isiilleeni dubrtaan irra is gammachiifte inni ruufayyuma mata isii kaayi fulavashtii isi ayyuu tochi jennaan ayyichi jaallabaa fi makal isa cufa yaame estaa jedhe jilguddoo tochi inni marroo jilsuniitiif jedhe oolmaa biyyaa kenn ammallee waan guddoo baase wanamaa qooti waaqi seebbisin maqaa waaqaa guddatu topikiin teenini waan feeva jedhan maqaa waaqaa guddatu feeva jechuuni waan si mala tokko gartee waan atiin qualified hin taayitin kaammoo atiin argattu maqaa waaqaa guddatu waan atiin gartee yoo horiillee taate yoo qualification taate ittiin qabdu ammoo marroo feevan si waliin jiruu fi waan sun argattu maqaa waaqaa guddatu yookaani eeti fuul waaqa dura argachiiti maqaa waaqaa guddatu waan kan irra laallaa akkas jechuuni feevani akkum ambaa suni waan gartee atiin sila qualified hin taatin ammoo marra waaqii eesiin jedheef waan kan argatte maqaa waaqaa guddatu yoo interview yaani wezanii nam 200 yaaman interview suni ammoo nam tokko fedhan
maqaa waaqa guddatu isaniin cufa tokko equation illee qabaachuu qabaatanii namum tokko nafaas sun kennan maqaa waaqa guddatu nafaas suni namni tokkochi argat suni wanni inni argatee fi feevatti is gubbaa jiraaf argati maqaa waaqa guddatu feevan kunini akka hedduu jirti maqaa waaqa guddatu feevani ta fuul nama gubbateetu jira we call the facial favor nam takka namin argin guyyum qaraat nam argiteeni nam suni waan inni si eetaan maqaa waaqa guddatu yohaani nam takka hin argine wal argitanii nama kunini office takka hin senille seene waan kan fedhe naani waan sun kennaniif maqaa waaqa guddatu maan jennaani marro feeva waaqa nam sun gubbaa jiruuti maqaa waaqa guddatu duuba contextiin buggi estaatuuni isin very brief namin fulatan agarru nam dika tokko esta Mordecai kan dhibini the king Ahasuero kan namanifa duuba irratti maqaa waaqa guddatu jalqaba ado esta hayitin tochinu waan ta'e jira maqaa waaqa guddatu wanni ta'e kan gaaf Ahasuero lafsun bulchu inni guddoo paawa qabu qabeenyallee akkasum qabu maan jennaani marro lafti is jal jirtu arma kan kushii kaate akka indiyaa deemtuuf laf dhibbaa fi 27 jala bulu ammoo inni yoo hayyu tokko lafti sun cuf bulchaa qabdi ammoo is jal jirti maqaa waaqa guddatu akkasuma qabeenyallee qaba gan sadeessoo ka bulchummaa isaa keessa waan needhe marro ani qabeen qabuufi marro ani jabeen ulfiin guddoo qabuuf fedhe gumii mootummaa sun cuf keessa yaamu 127 keessa yaame jil guddatochi maqaa waaqa guddatu jiltitu adu jilin tochinu warra kana waan qabeen qabuufi guddin qabullee warratti jija maqaa waaqa guddatu fulaan inni qubatu dirshuushanii ka dirchu fur guddaa bulti jijaa waan qabeen isaatiif waan akka inni ulfin qabu cuf himee irra bayi maqaa waaqa guddatu ennaan guyyaa heege guyyaa ja ammarroo guddinni isaa gumiin dhageettee qabeen inni qabu cuf gumiin dhageette jil guddatochi guyyaa ja maqaa waaqa guddatu jiltaani akkan tochi nama dhiiraa hadir shushanii kee jir cufa waltu guuree obruu isa keessatti laf midhaasee nyaata dhugaatii midhaas nyaata dhugaatii taani nam dhiira callaabee kadir sun kee jiru qabeen qabtaanan haa horii hin qabtaanan nam cuf iyyeessalle cuf yaamaye war gumii war ergattu isa ergee nyaata dhugaatii kaanit dabran maqaa waaqa guddatu hayni nam dhiira waliin sheree sun tolfachuu jiru hayyittiin vashtiilleeni man keessatti warri waa yaamti akkasum tochiti maqaa waaqa guddatu maan jennaan marroo maanii fi marroo qabeen qabanii fi marroo guddinallee qabanii guddin kanaa fi qabeen warra kana warra laf jiru garsiisu fedhan waan dhibiiniin maqaa waaqa guddatu ammoo guyyaa ja shereen taan taate guyyaa torbeessoo hayyuun kunin Ahasueroon eegii quufee daadhii waan cuf dhuufee quufe waan jechi tokko gumisaa ergattu isaa ergati beena hayyitti vashti crown hayyitti hirkaa gaffidaa gumiin tun kagartu jedhe marro isiin guddoo midhaadduuf maqaa waaqa guddatu gisa sun keessatti dir sun keessatti nami akkisii midhaagu hin jiru maqaa waaqa guddatu amma midhaagumisii taani betta qabeen qabu yaayyuu nam garsiise guddin qabullee ya nam garsiise jija warkaanin dhimee guyyaa ja shereetochi shereetallee gargar baase nam tokkollee dhowwina jedhe nami wama hin qabnellee maskidillee haa dhufu nami horii qabulleen haa dhufu
waan nyaachuu fedhan cuuf haa nyaatanii maqaa waaqa guddatu waan akka palace wayiiti beekta filaan sun am palestaan keessatti decoration tochanii gold silver feensi taan cuuf gubbaa naqanii warri kaan cuuf waan kaan nyaatanii gammadan without any control waan akka state house wayii garte nyaatan guyyaa torbeessoo kaani eegi waan cuuf quufe am yaam warri isaa ergee guyyaa suni fulaan hayyuun qubatuu fi fulaan hayyittiin qubattu tofauti kawaida there is a lot of secrets in the palace namu wale kando qubsiisan maqaa waaqa guddatu amma nam ergee beena isin agayyaama ed amma le crown tanir ka egi ergaan taan isin baate ayittiin vashtiin ado ufolfuute ado guddinni kee jiraate akka cufaafu she rejected indi duwan kan in dhufuet akkum kaa warri deebi'ee ayyuuttimi maqaa waaqa guddatu ayyuu guddinni fi qabeennu fi duniyaa ka mootummaan 127 jala bultu ka bal'inni lafsuni arma kan kushii ka'ee aga indii deemu namichi ufis jala buluu jiru inni yaame naan ditti maqaa waaqa guddatu wanni isin diddee fi omaaniin fulasuun gadhiisu feetu maqaa waaqa guddatu waaqatti nam tokko galmee isii jijjiiru fedhu maqaa waaqa guddatu waaqatti nam tokko feeva isii mul'isu fedhu tanaaf diddi waan dhibiif hin din maqaa waaqa guddatu in diddi in dhufuu jetti qonkon taani fulumorri taa'u jirut akkuma fulaa iyyuutiin baati maqaa waaqa guddatu hayyuu keessummaa gas geette qabdu ta guddin nagas duniyaa gargsiise qonkon taan pappeter buuti maqaa waaqa guddatu maan uf tocham it was very shameful agarte disrespectful ammoo ayyuun amma warri isaa jiru the atonis garte war dhaatus ta warris gors war waan aadaa beeku khamimuuniin itti mataa war kan walti yaame gaafati wanni kun akkan taate ayyittiin vashtiin ayyaame yaa dhufuu didde maan taa jedhe war kaan gaafati maqaa waaqa guddatu duuba warri kaani haada beeka seer beeku waan tokko jedhaniin hayyittiini vashtiini si cala jala hin dinneedhan isiini nam lafsun kee jiru cufaa saalfachuu diddeedhan maqaa waaqa guddatu amma lisii maan jedhanii wal gaafatan yoo arra waan ayyitti vashtiin taatu kuni haysii waan hayseeron jedhu kuni isiin hin tochini wanni kana kanumaan lakkisanii nami dhiira ka dirsun kee jiru cufaa takka tana nadhee warrayyuu hin saalfattu jedhan tanaaf aadaa harkaa'u mallee jedhan maqaa waaqa guddatu aadan tam marro isiin waan hayyuun jedhe diddeefi isiyyuu crown sun irra fuudhuu malan and it is put in the record eegi file record sirkaala keekkaani wani sun fayino maqaa waaqa guddatu yoo jaa isii yaamuu deeman kaani nadheen hedduu waliin jirti ergattuun taan gadhuftee nadheenumtaan dura gaafatti warri deebi'elleeni warrum dhiira kaan duratti himan so wanni kun public trustiini hojja correction sun hin tochini yaa ammaatti maqaa waaqa guddatu tanaafi amma limaan jedhan isiin laazima farramanii akka isiin achi baatu yoo akkas hin tochini nami waa deebi'ee nama dhiirati yoo hin saalfatu gaaf kaanillee bitta ayyittiin vashtiin akkan taateedhe wanni sunini karaa hamaanii dandeette lafsun seenti ammarra waan kan dhowwanii fi hayyitti vashtii taanii baasan maqaa waaqa guddatu duub hayyuun eegi suni guddoo dallane am boqos lama kan irratti eegi dallansutaan baafatedha jalqaba
dallansuu waan suni hayni qabeen nufi qabu hayni ulfin nufi cuf duuniyaa mizima agarsiise hayittiin jalatitti dallansuu taan cuf obbaafate eegini dallansuu taan cuf obbaafate irra baye amma warri kaani mal'aayif ammallee warri isaanii kaan isi ati qoonqoo ergattoo jedhaniin marroo mootummaan lafti 127 si jala jirtu dubur ato tokko illee midhaaduna laala hette gaffidanii akkasi dandeette tokkeessa argattu maqaan waaqaa guddatu dirshii shanii kana gaffidanii namicha heega jedhan ka sangicha nadheen ilmaan dubratan cufleessa gaffidanii akki ni danda'e jija warra qayyii kenne jija dhibii dhadhaa dibee dhadhaa kenneefi dhadhaa warri dibatu maqaa waaqaa guddatu dhadhaa warri dibatu kenneefi akka baada gan tokko ayyuu durga fidan maqaa waaqaa guddatu ilmaan dubra sana akka gaffidanii kitaabii nutti himne amma mootummaa tan cufkee qoonqoo ergedhan mootummaa 127 yoo mootummaa sun cufna tokko gad ergite akka miis kaawuntii tokko gad ergite nama gamii fula sun gad dhufi nam 127 maqaa waaqaa guddatu duuba dubr tokko fidan keessa nami tokko jira intala maqaan Adaasa jedha yookaan Estaa jedhan Hestaani hoja ijreen Hestaa laallu Estaan tunu hoja nu heenennu Estaan Yaahudi lafa tan keessa Yaahudiin diqqoo gaafasitti tokko gaaf duri gaaf Nebukadnezar booji'etti dirkan kee jijjir ammoo nami maqadhaani Mordekaayi kan akka Yaahudiilleen dhofan fula deemutti maqaa waaqaa guddatu ammoo innilleen amma marroo afaan sun jiruuf dirshuu shanii kan kee jiruu fi estatallee war fuudha sun keessa silleen tokko maqaa waaqaa guddatu armatti Mordekaayiin marroo dubrisi taateef isi dubiin gorsi waan atin taatu marroo ati Yaahudii taateef war kan keetillee dhoffadh fula baateef gostan teetillee dhoffadh jedheen namatti nimini wanni inni waan sun jedheefi guyyaa sunitti Yaahudiin lafsun keessatti diqqoo ammallee warra diqqoo dhibiin laalan ilgadiitiin laalan achi keessatti dirsun keessatti mootummaa sun keessatti isilleen tokko warri cufu olmaan guuranii yaa'an ammoo adda duratti hin dabrinu eegi waan dura ta'e hin arginu waani akka danda'ee yookaan Estaa Mordekaayi akka isin waan gartee jireenyi isi challenge ta'e isin sila nam danda'anii leeni selection tana seenuniin maqaa waaqaa guddatu maan jedhi tokkooni isini nam haadhaaf abbaallee hin qabne nami haadhaaf abbaa hin qabne ildhibiin uf laala xiqqoo tokko uf tuffata uf gaqqaba maqaa waaqaa guddatu wanni kun challengein tokko ta jireenyi isii marsite jirtu tokktaan lammeessoo isiin ammallee mu Yaahudiin dirsun keessatti akkuma reefu saniin jedhe warri diqqoo ilgadiitiin laalan nambaa warraalleen diqqoo wanni kunillee waani akka isiin dandeetti achi seenne silaa isii hidhu sadeessoo maqaa waaqaa guddatu isiin namuwwaa kawaida nami haadhaaf abbaa qabu kadhatanii horii baasanii fuudhan ammoo kaarra kana guyyaa sunitti gaaf jennu bitta amma sencharii sun dudduub deebine laallu gaafasi daawarii baasanii akkasiin nam fuudhan ammoo har lallabiyaa bahe namcuuf tokkoon guuraa gaffida jedhan maqaa waaqaa guddatu wanni kulleeni isii diqqoo tokko silaa in dhowwarta akka isin dandeettee achi seen haani haafureessoo isiini akka boojiyanii warri qara warri durii boojiyanii lafsun dhufi nami boojiyanii lafsun dhufe raayitiin qabu ka danda'ee hayyitti ta'uun maqaa waaqa guddatu adoo wanni kun cufu jirtu isiin keessum tarte marroo feeva waaqaa jireenyi isii gubbaa jiruu fi warra guuran suni isiillee keessaa tokko taati maqaa waaqaa guddatu duuba eegii
guuranii fulaa mana iyyuutiin dhufanii namichi Hegayi jedhanii kennan. Maqaan Waaqaa guddatu. Dubbiin Waaqa waan jettu qajeeltuu sagalii irratti inni guddoo Hegayiin guddoo adabisii jaalatee maacheedhan akkuma isii argeen. Maqaan Waaqaa guddatu. Feevanii ojareefu feeva ayina feeva mingee dubbannee tokkin feshoo. Nami hojii akkas si arguyyuu si fedhe si jaalata. Maqaan Waaqaa guddatu. Duub jireenyi isii gubbaa feeva kanatti ta'a tokko. Feevan kunini feeva qaraa. Isin dhuftee innaa isii argee naanu Hegayini adabisii jaalate maachi. Maqaan Waaqaa guddatu. Feeva yoo qara si qajeeltu maqaan Waaqaa guddatu. Waan tokko jira. Nami laftan kee jiru cufayyuu hirdhuu onnee ofii qaba. Nami cuftinuu niidi qaba. Nami cuftinuu waa kadhata. Maqaan Waaqaa guddatu. Last week pastor nu barsiisee waan kadhaa nu barsiise. Waan afur. Akka prayer with understanding akka hubannaa waa kadhatanii akka hafuura waa kadhatanii akka dhugeeffachaa waa kadhatanii akka ammallee jabeenya waa kadhatan. Waan afaran kan baranneeni last Sunday ka waan kan cufayyuu qabdu deebiin garii siin deebitu. Maqaan Waaqaa guddatu. In deebitu. In turti. Maqaan Waaqaa guddatu. Wanni siin turtuu fi feeva kana siin lokkeettiin. Maqaan Waaqaa guddatu. Yoo eetiin Waaqatun yookaan urgaa Waaqatu pappete sirri hin bayini isin akka opportunity sirga dhufti. Yoo isin pappete sir buute wanni kaan cuftu duban banamti. Maqaan Waaqaa guddatu. Arma kanatti ingar Hegayini akkuma isii argeeni adabisii jaalate ammallee maachi. Eegi inni adabisii maache jaalate ammallee maachi. Maan ta'i? Isii fuudhee warkaan keessa baas. Dubritti tana doo dhibba gamillee taate inni warsun hin garre. Ilti isa tokko garti. Tokkotti tanatti Hadaasa. Tokkotti tanatti Hesta. Tokkotti tana eegi ilti isa garte. Eegi inni jaalate ammallee maachi. Maan tocheef maqaan Waaqaa guddatu. Warkaan keessa kophaa baas. Wanni qarabetta feeva inni. When the hoja feevan si garti. Yoo feevan si dhaqqabde wanni kaan cufuuf maan baramte. Maqaan Waaqaa guddatu. Duub inni isitaan kophaa baas. Man kamitti mana hayyuu sun keessa dassa jedhee isi man dassa geesse. Maqaan Waaqaa guddatu. Man dassa calla hin jenne hojjattu agamitti si gaa'edhee nadheen hojjattu torba isii kenni. Just imagine. Nam tokko nam torba kennaniif haa hojja waan isiin feetu, waan isiin soorattu, waan isiin yoo isiin qayitaati, yoo isiin marashitaati, yoo isiin dhadhataati, yoo isiin nyirinyini nyaachuu fedhetti, yoo isiin aanan dhuguu fedhettu warri kun cuftinuu jaalejjoo tokko tokko walitti kennu. Maqaan Waaqaa guddatu. Duuba feevan isii ka feeshoo feevan sun ka first contactii suniin eegi Hegayin isii arge balbaltan baneefamu. Maqaan Waaqaa guddatu. Durubat deemanii jijjaa'een kaanii wanni kaanii dandiliiti. Jijja warkaan cuf qayyalleen kennaniif isiin ammoo nam torba qabdi. Ha isi jala yaa'u. Ha waan cuf isii tolchu. Baada am jaa'een kaan obba'ee haqara obba'ee halammeessolleen obba'ee. Am guyyaan gaa'ennaani tokko tokkooni ilmaan dubra taani galgal cufayyuu gara mina iyyuu ergan tokko tokkoon. Gara iyyuu gad dhuftee yoo hayyuun bengal borgaramsiin jedhee inni si yaamini atachumaan galte. Dudduuballee hin millattu. Maqaan Waaqaa guddatu. Duuba giseen Hadaasaa geennani akkuma Hegayin jedheen kaani naqataa fi akkuma inni deemedheen kaan deemti. Maqaan Waaqaa guddatu. Waan tokko yoo nu jireenyi si ilaallu waan tokko akka malee nu hin arginu. She is a teachable spirit qabdi. Namoota woo barsiisanii woo qabati siin. Guyyaa qaraa dubriin isii Mordekaayi waan tokko jedheen gostan teetii fi fuula keessa baatellee
namuutti himin jedheen waan sun qabattee waliin teetti guyyaa jiija'een qaroo bee jiija'een lammeessoo baay'ee amma gara taraan isii geette taayisii nam galgal gara iyyuu deem geennani akkuma hegayin jedheen kaan naqatallee sunum naqatti achillee yoo deemte akkasum deemte maqaan waaqaa guddatu nami hayyuun fudhatu yookaan hayyuun hayyiti tochu nam waan hayyuun jedhu qabu maqaan waaqaa guddatu nami waan hayyuun jessun qabu beeku hegayi hawar sun cuf qorqoratu maqaan waaqaa guddatu ammoo secret suni inni nadheen taan cufaa hin dubartaan cufaa hin kennin secret suni waan hayyuun fedhu nami beeku hegayi naqata hayyuun fedhullee hin beeka yoo achi garis fuula isaa dhufanillee akka ta'u mala hin beeka dubbii afaanii ta'ayyuun fedhullee hin beeka tan cufayyuu hadaasaa callaa kenne maqaan waaqaa guddatu duub guyyaan ga'ennaan akkum hegayin jedheen kan tochitisiin achiin baate maqaan waaqaa guddatu achiin baateennaani hayyuuni dubtaan cufirra si jaalati maqaan waaqaa guddatu maan jennaani waan hayyuun fedhu cufin qabdi tanaaf qajeeltu 17 irratti hayyuuni waan isiin jettu sun cufayyuu waan isiin jetteef waan isiin naqatte akka isiin dhuftu sun cufayyuu eedhe fudhate maqaan waaqaa guddatu ayyuu argu jirra akka feevan yookaan eetiin yookaan urgaa waaqaa tuniin akka isiin walirra nam dabarsitu maqaan waaqaa guddatu yoo eel keessaa eeltu hambetta oholee walta dabarsanii warri waasoo oholee beekutti hin beennu hin beettanii beetta isaan galaan qabdanii yoo bisaan feetan afaan galaana yaatanii oholeeni semee jalsun hojja namii miishoo afaan madda ejju nam sagal faasi gubba ejja nam 8 faa hakkam bisaan kaan fuute walta dabarsan haalleen kaanit dabarsa feevanii hojja guyyaa fastii akkasii lokkeettite isiin akkas walirra si dabarsiti maqaan waaqaa guddatu ingarraani jireenya heestaa kan keessatti guyyaa qaraa hegayin isii argee jaalatee maachee hin lakkifne hoba baasee dubartaan keessa mandassa kenneefi hojjattuu 7 kenneefi akkas callaaniin hojjattuu suniin waan isiin feeti waan hayyichi fedhu cufin beetti cufin tochaniif akka isiin ta'u malteellee cufin tochaniif maqaan waaqaa guddatu achi dabartee guyyaa sun geennanillee akkum kaan waan hayyuun fedhu cuf naqattee akkas deemti maqaan waaqaa guddatu duuba eegi taraan isii taan geettee hayyuun heedhee isii fudhate duuba hayyuuni warri isa haan yaamam jaallabaaf makalaal isa kaan cuf yaame sheree guddo tochanii isi taan akkasiini hayyiti tochan maqaan waaqaa guddatu hayyiti tochanii hayyiti callan tochiin guyyaa sulleen paabilik hoolidee ta'i nyaata dhugaatii firii tochanii ammallee guyyaa sullee noo paabilik hoolidee ta'i maqaan waaqaa guddatu duuba waan kan cufa janu laallu wanni waan kan cufaan dhufe feeva suni eeti gartee namni waaqa dura qabsuni yoo waaqi jedhe wanni kaan cuf dudduuba dhufti eebbitillee dudduuba dhufti all the grace and the blessing should come later maqaan waaqaa guddatu nami ka feeva hin qabne eebba barbaada bitta ka feeva hin qabne eebba barbaadda ka feeva hin qabne grace barbaadda yookaan hin taatu wanni suni waaqi God is God of order and very systematic waaqi waaqa qajeelumsa fedhu
yoo favor argatte wanni kaan cuftante taati maqaa waaqa guddatu duuba wanni qaraa nu barbaadu malle jireenya keenya keessatti maani favor yookaan eeti waaqa duraa qabaachuu malle yoo eetiin waaqa duraa hin qabaatini akkuma Israa'elii kan ganna 40 falaf mar maqaa waaqa guddatu karaan arma kanaatiin karaa dhibii deemuu jirti maqaa waaqa guddatu ammoo yoo favor si waliin jiraate karaan cufsii diriir karaan cufsii banama karaan cufsii qajeela maqaa waaqa guddatu duuba wanni nu jireenya keenya keessa barbaadu malle favor kan maqaa waaqa guddatu waan qaraa akkuma reefu fasti jalqabadhee favor ayina hedduu jira favor qaraa ka facial first contact garte akka namaa walitti gartu favor kan keessa favor kan dhibiin cuf jira waan intellectual favor jedhanii jira qalbii garte yookaan qalbii suni nama akka Yuusufuu raggar kitaaba uumama boqota 41 qajeelcha 39 eegi Yuusufuuni daayyaa Farao hiikee waan tochuu malan cufi hime Faraoon tasiyuma beeka tasiyuma tochaa jedhee afaan kana hin dhaga'u maqaa waaqa guddatu Genesis 41:39 naasoo kitaaba uumama boqota 41 39 41:39 kitaaba uumama boqota 41 qajeeltuun 39 duu Faraooni waa Yuusufuun jedhe eegi waan kan cufu waaqessi garsiise nami tokkolleen kan akka kankee malaaf qaroomallee qabin jiru anini guddaa laftiyya cufa si tochee nami qicufti si caqasa ana malee nami tokkolleen si dur hin jiru ingartaani Faraoon eegi waan sun cufi inni ittime tan nami dhibiin hin danda'u jedhe qalbii tan si callaa qabaa jedhe yoo akkasii favor suni ka qalbii suni ka intellectual suni nami inni gubbaa jiru Yuusufu callaa na hojja sunitti nam dhibii gubbaa hin jiru maqaa waaqa guddatu kaan dhibiini there's what we call heart favor heart favor ni kaagartee onnee maqaa waaqa guddatu onnee wanni siin qab jaalala maqaa waaqa guddatu hegayini qajeeltu sagalii irratti eegi hadaasa ilaan argi fastiin betta facial inni eegi ilaan arge hadabisii jaalate match that's another favor nami waan ilaan arge betta jaalate ammallee maacha nami waan hin feene